maaf saba keessatti diinaaf roomta alagaa fuula toltee kan kee maaf lagatta kan jiru liqimsitee kan du'e maaf kaafta osoo ilmi kee siif je'ee rakkatu halkanii fi guyyaa barbaacha kee kaatu anasiin jira jettee atis hin dubbattu sagalee ilma keetii otoo dhageessuu alagaa simattee kan ustee teessu osoo beektuu osoo laaltee gartuu kan dhugaa dabsitu lakki yaadachee yaa Oromiyaa goonni ilma keetii sumaaf je'ee iyyaa iyyuu seen dhagaya atuu ni dagatte kanaaf maxxeen harkatti laattee laachuu bira hottee lubbuu bulchiiftu ati isin dubbanne liqimsitee uste ati maaf jaalattaa goota kee liqimsuu durii hamma har'aa jiratti dhidhimsuu lakki yaa harmee akkanni sin baasu dhugaan sitti himaa kijibaan sin faarsu dhugaan sitti himaa kijibaan sin faarsu atuu dhugaa malee soba hin jaalattu gara laafeetti hundaa'u simattu xiqqaa fi guddaa sabaan addan baaftu hunda isaa wali qabee kan simatu simannaan tollaan nyaatee quufee qabachuu dadhabee funyaaniin haasa'ee kan dachii fixee kan samii laalee quufee goobarraan nu laalee manaa nu baafachuu balbala laale inni maali gowwaan akkanaa wallaalaan if duuba hin laalu eessaa akka dhufe inni nuu hin wallaalu keessummaa ta'uu isaa ofi hin madaalu akka Gondarii dhufe inni nuu ofi hin wallaalu yoom isa qofaa kan nu dhibeen jira maqaa Oromoo himachaa Oromiyaa miila ciraa isa dhabamsiisuu qeeroon koo hojii jira Oromiyaan waan ta'e nu waliin jira muka isaa dhabamsiisuuf qeeroon hojii jira halkanii fi guyyaa itti hojii jira yoom ramee beeka jajjabeen kiyya jabaadhoo qalbii si abbaan biyyaa dubbii waliin dhalate foontuu foon nyaate inni kaan seenaa hojjechuuf lubbuu qaalii laate inni kaan ofittummaan dhiiga sabaa nyaata jechuudhaan barreessee kan isiniif dubbise an Abdumaalik Abdallaati. Sagantaan keenya kan jalqabaa asirratti dhaabbata. Ni jalqabne malee hin xumurre. Xumura isaatiif guyyaa biraa bal'inaan wal agarraa hangasitti nagaan naa jiraadha. Waa'ee Itiyoophiyaa jechuudhaan asumaan isin beeksifna galatooma.